haasawa yeroo dheeraa yoo haasa'e namni haasawni yeroo dheeraallee foolii namaan jijjiira jedhan haasawni yeroo dheeraa. Sadaffaa cal'iinsa yeroo dheeraa cal'isee namni yoo ture cal'isee afaan cufatee yeroo dheeraa yoo ture namni afaan isaa fooliin isaa ni ajaa'a. لأنه أفان طبقة يدي سالم ما ولدت شوفه أفور كيسا وليا أكون كلين ستي يوم كمني كلين ستي يوم كمني أفور أجانا ستي ولي جولجا سدي أفرفان بيلا يرو ديرا يو بيلا هنا من نيات جوغران غراج سا والفتة أفورا تجيبه فولين جتشو شنفان سواكتو ربو الكان كل فتو ربو نمني قرين nyaanni ilkaan irraa taa'uu fi miti garaachi gararraa haa taa'uu fi amma namni gariin nyaata ilkaan rabbaatee deema fuxuura namni fuxuura akkamitti waan ittiin faxaru afaan rakkaatee deema nama ilkaan keessa akkamitti namni fuxuura afaan rabbaatee deema kursii nama garii kursii fi sangaa wanni ilkaan isaa irratti wal gahe wanni inni mana nyaataa dhaquuf hin jiru mana namni garii waxiin barbaachisu bara buddeena gogaa nyaate waxiin ilkaan irra jirti. إنا لله وإنا إليه راجعون. كناف الكان ويتسوى كتن مرجان رجتن مو بتار رجتن رد ولا معني ولا بني أبو حنيفة رحمة الله عليه مرجع جدا لأنه عبادة مرجان كجيفمتي ولا معني قرين مو بتار جدا سبب نساء وسخ وني كوا وسخ تندم ساجرو تري kanaafuu wanni xurii immoo bitaan deemsifamaadha dubbiin tu wal qabde waliin qabu irra filamaan ulamaa irra kaahani dubbiin irra wali araarsu wayitaa ilkaan kee xurii qabu bitaadhaan rigadhu ilkaan immoo eega xurii booda qulqullaa'ee booda immoo amma waan rigattuuf gaafsa mirga rigatu rakkoon qabu jedha ulamaa gaafa walinni xurii irraa qulqulleessitu mana hakimaa dhaqanii qulqulleeffatu jira waa'ee siwaaka fadaa'ila fi siwaaka garaacha namaa irratti dhiibbaa qaba namni ilkaan siwaakatu dhuguun garaa namaa garaacha namaa irratti dhiibbaa qaba. Qaamota qaama namaa irratti dhiibbaa qaba horii hiriyoota kee maatii kee jaartii kee nama garii bar hammaamatu safara kana jedhamu wallaahi nama xiqqeessuuf miti nama garii mana fincaanii safara kana jedha afuurri isarraa ajaa'u leesh namni osoo jiru ilmi namaa osoo lubbuun jiru namni akkas ajaa'u maaliif sababni isaa maali namni si waa kan mukaa firee takka mallaqa birii takkaan gurgura rasuulli sallallahu alayhi wa sallam idaa dakhala baytahu نبي محمد ويتمنى إساني سنن بدأ بالسواك سواكا إيقال الرسول لأنه تقفى يناجي الملائكة ملائكة وجهها ساني لما فاجرتي إساني حق جارتي أجري بإنما قريبا سبب إني سكلا وأجري رأرقت سبب إشارة صبرت فحفور إسا فولي إشارة صبري قوتي رب أجري سهريكم من أنا قريب ولا نقول إلا ما يرضي ربنا كناف namni bishaan dhiqatuun bishaan kana dhiqatuun fagoo miti qulqulleeffatu uffata ofii ofirra laaluu shaamizii ciccitaa babbaqaqaa bubututaa uffatanii socho'u biyya kamoo itti dhayte haga danda'ame waan shari'aadhaan waliin faalleessine uffata biyya sanii uffatu yaala islaamummaa keessatti islaamummaan diizaayina irratti hukumiin kennine saayizii irratti hukumii kenne malee uffata keessatti saayizii fi diizaayinan beekan boca jechuudha. uffata arabaa hodhisiifattee baangaalii hodhisiifattee uffata afrikaa hodhisiifattee wanna ofirraa eegduu qabdu uffata keessatti uma afur qofa eegi uffata kamuu uffadhu uma ofirraa eegi dhiiraa dubartiillee tokkoffaa uffanni ati uffattu sun uffata amantaa tokko calaqqisiisu ta'uu dhabu amantaa biraa amantaa islaamaatiin ala uffata warri kiristaanaa qofa ittiin beekamu uffatu yookiin uffata warri yahudaa qofa ittiin beekamu uffatuun haraam uffata amantii tokkoof aasxaa ta'ee akka loogootitti amantii tokkoof beekamu uffatuun dhoorkaadha man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam uffanni kun lama qoodamu tokko uffata amantaan adda addaa mataan qabu tokkommoo uffata ilmi namaa walitti uffatu jira kan namni walumatti uffatu amma shaamizii nama fakkeenya uffata amantaati miti uffata ilmi namaa hundi walitti uffatu yahudaan kaafiri uffata namni hundi walitti uffatu kan namni hundi itti walii gale uffatu rakkoon qabu uffata amantiin tokko itti adda baheen amantiin sun ittiin beekamu uffatuun haraam tokko uffata keessa bakka itti ilaaltu asi lammaffaa uffanni lammaffaan shartiin isaa uffata dhiiraa dubartiin uffatuu dhabu uffata dubartii dhiirri uffatuu dhabu kun immoo aadaa biyyaatii wal dhaba aadaa biyya gariitti uffatuma dubartii osoo biyya keenyatti uffatanii uffata dhiiraa jedhee namni fudhatu
aadaan ka biyya tokkoo kophaa isaatti ka wal dhabu jira ka akka addunyaatitti uffata dubartii ta'uu ilmi namaatti walii gale ka dhiiraa ta'uu ilmi namaatti walii gale jira. Sun immoo miizaana sanii mazzanta lama. Sadaffaa uffanni dhiiraatiif ka dubartiillee uffata qaama sattaramuu qabu hanga sattaramuu qabu san sattaruu ta'uu qabu. Kurree jilbaa irraa qabee haga handhuuraa oliititti jidduu kana wanni jiru ka dhiiraa waajiba sattaratu. Uffata waxxaramaa uffatuun dhiira irrattillee haraam dubartii qofa miti. Uffata waxxaramaa dhiirri surree isa waxxaru ka qaama isaa alatti mul'isu. Qaama isaa gara duraatii fi duubaallee waxxaree qabee garsiisu uffatuun haraamuun haraam. Hattaa madhaba Hanaabilaa biratti salaannuu hin jiru. Salaannuu hin jiru. Hatta uffatte garuu uffata waxxarame. Uffata qabee qaama kee hudhee qabu dhiirri uffate dubartii miidha. Dhiirri uffate ittiin salaatu salaan isaan bada jedha madhaba Hanaabilaa biratti. Haram. Dubartiin koomee irraa qabee haga rifeensa mataatitti harkaa fi fuulillee raajii hatta haga danda'ametti uffata isii shattaratuu qabdi dubartiin. Keessattuu bakka ilma namaa ittiin darartii. Dubartiin sadarkaa qabdi keessattuu dubartiin akkaan bareeddu. Uf sattaruu qabdi akkaan. Satrii yoo jennu ka fuulaa hijaabaa fi niqaabni uffanni dubartiin uffattu hijaaban jedhamu. Satrii jedhama. Hijaaba jechuun waan dhabamaadha waan hin mul'anneen hijaaba jedhama. Maaltu na hajabe har'a maaltu hijaaba na godhe jedhama fakkeenyaa nama. Afaan Arabiititti hijaaba jechuun waan san hin agarre waan duubaan wanni sun hin mul'anne waan dhabamaa. Satrii jedhama afaan Arabiititti. Uffata dhokfachuudha qaama bareedina. Kanaaf dubartiilleen dhiirrilleen uffanni inni uffatuu qabu uffata dhiiraa dubartiin uffatuun haraama uffata dubartii dhiirri uffatuun haraama. Rasuulli dubartii dhiira fakkaattu dhiira dubartii fakkaattu abaara baasa mana keessanii jedha rasuulli. Abaarallee jedha rasuulli. Subhaanallah. Mata abaaramaa jechuudha.